Biqiltuu dhaabuun Itoophiyaa wasnu yaadam ministeeri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed qabatamaan hojjechaa jiranidha. Bara 2011 hojiin ashaara magariisa yeroo jalqabu Dr. Abiy namni tokko biqiltuu 40 haa dhaabu adannoo jedhuun jalqabsiisan yoo ta'u, bara kanas fuula hooggantoonni olaanoon federaalaaf naannoo argamanitti ofiifis ministeeronniif qaamoleen olaanoon federaalaa akkasumas immoo kanneen biyyi isaaniitiif quuqam qaban joota lamaan dhufaniiti biqiltuu 100 dhuunfaatti akka dhaabanis dhaama turuun isaaniis hin yaadatamu. ከዛሬ ጀምረን ቢያንስ 100 መቶ ችግኝ መትከል ከምንተክለው ውስጥ ደግሞ አብዛኛው ቬጅቴብል ፍሩት አገር በቀል ዛፎች እንዲሆኑ በማድረግ ጉያ ከነራ የገሌ ቢቅልቱዋን ይበተኩ ቢቅልቱዋን ከነን ሀርከጫሉ ኩድራፊ ሙድራ አከተይ ታስፍ ወጀቹ ቀምን ኢሳፊስ አደራይ ሲኒን ጀቹን በርባደ ከሮራክ ቢያት ቀበም ሀኖሮሚያን ኢትዮጵያ ቱቡፊ ወጀቹ ቀብዲ ጀቹን ፕሬዝዳንት ሞቱ ማናን ኖሮሚያ ብሽምሊ ሰብቲሳ ሞ ቶክቶኮን አዋሳ ቢቅልቱ ድብሰዲ አክጣቡስ ላፕሱን ኢሳንስ ያዳኑም የሮዲዮት ነምንዱምቱ ቢቅልቱ ሙምቺ ምሰራከኛ ኢበለማላ ማዳባ ጀነሩ akka naannoo keenyatti kan isaan jedhanii ol deemu waan qabnuuf 33 namni hundumtuu akka dhaabdan asumaan waamicha qodheessuun barbaada. Hawaasni naannoo Oromiyaa kabaqib baadhii dhiiraa fi dubaraan adoonaafiin yaamichi guyyaa tokko biqiltuu 400,000 dhaaburraatti hirmaacha kan oolan yoo ta'u pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaas gudin shaabaa hanaalumeetti argamuun biqiltuu 335 dhaabuun rekoordii nama dhuunfaas qabatan. Fulaan obbo Shimallis Abdiisaatti biqiltuu dhaabanitti ashaara isaaniis kan keeyyatan ministeerri qonnaa obbo Umar Hussein pirezidaantii Shimallis hoggansa fakkeenyummaa qaban jechuunis ragaa ba'an. Karoorri dhuunfaadhaan hooggantoonni qabatanillee baay'ee guddaadha. Pirezidaantiin naannoo 300 qabate ani 300 hin danda'u 250 walakkaa isaa yoo dhaabe kuni waan barameerraa bifa addaatiin gaggeessaan hawaasa faanaa dhaabusaniifillee gaggeessummaa isaa karaa agarsiisuu danda'uun qophii taasifame. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaas qaamolee milkaa'ina hojii ashaara magariisa baranaafis qoodi isaanii ba'anis galateeffachuun ergaas dabarsan. Biqiltuun har'a dhaabdan kun dhaloota har'aatiif qofa miti. Dhaloota boruutiif Oromiyaa magariitu, Oromiyaa biyyee ishii eeggame, Oromiyaa bishaan qabe, Oromiyaa lalistu dhaloota dhufuuf dabarsuudhaaf hojjetamaa jira waan ta'eef. Kanaaf seenaa hojjechaa waan jirtaniif dhaloonni bara baraan isin galateeffata. Dhaloonni bara baraan biqilaa har'a isin dhaabdan jala gaaddisa isaa jala ta'ee isin yaadata. Burqaa sababa dhaabbii biqiltuu kanaan deebi'u irraa dhugaa isin galateeffata. Qilleensa deebi'ee fooyyee keessatti oomisha gaarii oomishachaa addunyaa irratti dorgomaa ta'a. Isin galateeffata. Hawaasni godin shaabaa obbo Shimallis Abdiisaa waliin biqiltuu dhaabanis hoggansi hojjate hojjachiis arguuttis gammanneera jedhan. Pirezidaantiin keenya bifa jedhee ilaalaa ture waliinan ilaalaa ture boolla ofii qotaa kan hin qotamne qotaa dhaabaa ture kan qotame kophaasaa waliinan ilaalaa ture kana eenyumtuyyuu kan akkas godhu hin jiru kuni seenaadha nuufi.